Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ishuma hordoftoota fi daawwattoota Faaximaa Tuub jira jirtu. Jira wallaahi hin galata rabbii alhamdulillah. Xiqqoo xiqqoo shabakaan qabana fakkaatti. Anaa dhufuu baga nagaa walitti deebinee asumaanuu hedduun isin jaaladha wallaahi. Baay'ee takkan isin jaaladha hangana jee isinii himuu hin danda'u. Har'a maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Wanni nan qabadhee dhufe maali? Ni xiqqootti yaada. Seenaa kutaa lammaffaa har'allee seenaa ajaa'ibaa takka mee isiniif hima. Maaliif seenaa qofa fiddee dhuftaa? Seenaa tan keessatti waa hedduu baratta. Wallaahi waa hedduu keessa baratta. Mataa kiyyarraa kaasee seenaa keessatti waa hedduu baratta. Saniifuu jecha warra har'a maal keessa jirraa? Maali gizee nuti keessa jirru tun? Zabanni nuti keessa jirru kun zabana akkam? Zabanni nuti keessa jirru kun zabanul aakhir. Zabana haqni ilma namaa jidduudha dhabame. Zabana satiriin dubartiirraa dhabamte. Nuti yeroo tana zabana san keessa jirra. Wallaahi rabbiin nu haa sattaru. Nuti hundi satiri barbaanna. Takkumaa dhalaa meeqa maqaa balleessa. Yaa Rabbii nu sattari ati. Warra na daawwatus, kan nan daawwannes, kan na achi jirus hunda keenya Rabbi nu haa sattaru. Rabbuma nama sattara garuu ilmi namaa nama sattaru. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiini. Akkasii obboleeyyan kiyya isin dheeradhullee gara qophiitti yaada barru. Gaafa tokko gurbaan tokko ka'e imaltuu imale. Maaliin imale yoo jettan doonii imale ka'e bahararra. Hoggaatanii osoo deemu osoo deemu bahararra bahara kana walqixa walqixa baharaa dhaqe. Waan ajaa'ibaa bahara kana jidduu gaara jira. Amma gisee tana qilleensi dhufeetuma doonii tana dhahee kan balche. Inni sun waan rabbiin najaa baaseen gartee bahara bira jiru san sanii rabbiin najaa baase. Amma gisee tana hayatuma achi deemee muka san seene bahara san daakatuma bee muka san seene. Qabbana bahara biraa kan namuu ni beekta. Amma gisee tana Amma gise boohu yaa rabbii hiyyeema akkana na goota jee gadde. Kayata achi deemee ofirraa haa qabbanti bahara biraa naman teessiftu. Kaya bahara kana biratti goojoo takka jaarate. Goojoo san bira osoo oduma goojoo san jaaratee qurxummii nyaatee achi keessa galuu amata sadii achi keessa ture. Ama sadeen kana wa takka nagarre nama tokko nagarre. Amma gistana keetiin qurxummii ilaalladha jee xiqqocha kute. Ibidda shidatee jechuudha. Ibiddi sun gochuma inni hangas takka irra galu sanuu hangana takka keessa ture sanuu jalaa gubi. Amma gistana taa'ee gadde. Yaa Rabbii kiyya maaliin siraa balleesse jee. Maaliif akkatti na rakkifta? Jireenya addunyaa kana irratti jee gadde. Amma gistana osuma taa'u kana mata sadii dura namni tokko bahara sana irra naanna'u isaan bahin. Amma gistana osuma taa'ee gaddu jidduun arabaatti waa yaama gaayyaa gurra kunis ala nu jiraa beeyta. Amma gistana taa'ee gaddaa beeyte. Waa dhageessootii wayii. Maali dhiiroo jee maraan marus seene. Gistana hoggaachi ilaaluun odooniin takka achiin osoo deemtii beeyte. Ummanni ama sadii dura bakka san hin dhaqin dhufe irraa. Rabbiin gizee sirraa guutu sirraa guutaa bara. Gizee si qixaatus suma qixaaxa. Garuu gizee sirraa kaasu sirraa kaasa. Yaa obboleeyyan nuti bararra. Fayyaa rabbiin nuuf kenne tana ifirratti irraanfanneeti. Wallaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Shukrii rabbii daganne. Arra meeqaatamtu ol fuudhanii gabbaasanii harka ofiitiin sagaraa jalaa baasan. Akkuma keenya jireenya fayyaa guutuun jiraachuu barbaada. Amma gistana akkamii beeytanii dhuftanii jee gaafii deebiseef. Hoggaa inni akkas ta'uun bar jedhaniin kalee galgala ibiddichi boba'u san arkine jedhaniin. Isaaniin namni ajjiruu malaa jennee dhufne. Akkasitti rabbiin najaa baase. Isa sanillee fuudhee mana isatti galchee kan nama sadiisaa fi majaa sagalaa ture namaa waliin baase. Mee ilaalaa rabbii keenya kana. Lubbuu teetis suma baraara. Guyyaa si baasuu keessa suma baasa. Bakka itti gartee guyyaa garaa haatiitii keessa keessatti lubbuun si uumamtu sitti uumamte san bakka sanitti sirraa bahu. Har'a maalirra jira jennee haa keessatti if laallu keessa gadoo fayyaa rabbiin guutuu nuuf kennate. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Har'a nagayaan hojii arabaa keessa meeqaatamtuu hojii arabaa tana akka ati dalagatu dhabee rabbitti booya. Yaa boo rabbi satrii rabbiin numa danda'a satrii nurraan fuudhin. Satrii fi imaana rabbiin nurraan fuudhin. Wallaahi rabbiin satrii fi imaana nurratti haa dhiisu. Inshaa Allah qophii hedduu qaba hanga qophii tiyyaa walitti deebinu. Rabbiin gartee yaada muraada keenya nu haa guutu. Warri viidiyoo tiyya tana dhaggeeffate hunda wallaahi rabbiin yaada muraada isaa haa guutufi. Waan niyyate hunda rabbiin galmaan isaa haa ga'u. Ka dhukkubsate rabbi dhukkubsataa keenya nu haa fayyisu. Wallaahi jaalala malee jibbaa rabbi nu keessaa haa baasu. Jaalaluma feena rabbiin jibbaa nurraa haa qabu. Gargee warra akkatti maqaa nama balleessu kanas rabbiin if haa agarsiisu. Nuti homaan goonu fi rabbi if haa agarsiisu waan jennuun hin qabnu. Alhamdulillaahi laakiin akkanumattuu rabbiin keessaa nu dhabini. Alhamdulillah alhamdulillah garuu kan fayyaa rabbiif kenne kan fayyaa isaa dhoowwates isuma. Nuti ilma namaati watakka ilmi namaa homaa harkaan qabu watakka silaa adda ilma namaatiin qaata ardii tana bar jala galle gubbaan jiru adda rabbiitiin jiraanna malee. Akkasii kan yaadee jirus rabbi yaada haa baasu kan rakkatee jirus rabbi rakkoo keessaa isa haa baasu. Yaada muraada isaanii rabbiin haa guutu fi waan hin jiru hin qabu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hanga qophii biraatiin walitti deebinu asumaan afaana turtii gaarii qophii tiyya xiqqoo tanaan akka isin bohaartan amantiin ofirraa qabaa. Baay baay. Nama dheebuu Qur'aanaa qabu Rabbi qoma isaa haa obaasu. Nama dheebuu beekumsaa qabu Rabbi sammuu isaa haa guutu. Nama dheebuu rizqii qabu Rabbi harka isaa haa guutu. Nama dheebuu fayyaa qabu Rabbiin qaama isaa fayyaa haa guutu. Nama dheebuu